Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleewwan kiyyaa akkam nagaa fayyee keessanii jirtu jajjabaattoodha. Amma viidiyoo tokko isinitti agarsiisuu barbaadeetanii innis namoonni waan kana hin beekne jechuudha. Obboleewwan keenya hedduun yeroo tokko yeroo namni liinkii YouTube isaanii Facebook irratti maxxansee subscribe naaf godhaa yookaan gaaffileen wal fakkaataa yeroo dhiyeessu YouTubein keessan naaf hin taane sababiin inni na gaafachaa jira kan jettanu jirtu. Sanaafi haalattiin salphaatti osoo gaaffii sana isin hin gaafatin YouTube nama feetanii subscribe gochuu dandeessanu isinitti agarsiisa. Amma fakkeenyaaf liinkiin kun amma asirra jira akkuma argitanu jechuudha. Liinkii kana wayita tuqxanii jettanu yookaaf ammoo suuraa namni YouTube irraa fuudhee guutumatti sheerii godhee kana jedhe wayita tuqxanii jettanu gara browsera YouTube'itti isin geessaa jechuudha. San booda wayita kun isiniif dhufee jedhe yoo sign gochuu barbaadanii jettan yookaaf like gochuu barbaadanii jettan fakkeenyaaf amma like gochuu barbaadee jedhe sign inni na gaafachaa jira. Yoo subscribe gochuu barbaade sign inni na gaafachaa jira. Isin garuu already sign gootanii waan YouTube fayyadamaa jirtaniif of biraa waan qabdaniif jechuudha. Sign gochuu waan isin hin barbaachifneef sanaaf maal gootu mallattoo sadii gararriirra kan jirtu kana jechuudha. Tuqxu ishee tuqxu. Sambooda open in YouTube kan jettu kana jechuudha. Isii kana tuqxu sambooda kallattiin eessa sin geessee jira browsera originally kan YouTube keessa sin geessee jira jechuudha amma irratti. Amma yoo barbaaddanii jettan viidiyoo asirra jiru kana feetanu unlike feetanu dislike feetan subscribe akka feeten jechuudha laali. Amma sirratti subscribe salphata osoo sign nan gaafatanii jechuudha. Sambooda akka notification ishiniin sun guutumatti sin bira qaqqabuuf ammoo gararriirratti kan jirtu kana jechuudha. Yoo barbaaddan viidiyoo kana like gootu yoo fenes ammoo unlike gootu jechuudha. Akka sanatti salphaatti fayyadamuu dandeessu. Viidiyoon kun kan fayyadu namoota wanti kun isiniif hin galleef qofaadha jechuudha. Galatooma.